Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota jaallatamtoota obboleewwan imaanaa, akkam jirtu? Nagaa keessanii jirtu? Jabaattu? Baga Rabbiin yoona sin ga'ee, baga Rabbiin nagaa sin bulfatee yoona sin ga'ee. Jirtu, jabaattu? Baga jiraattanii. Alhamdulillah, anis nagaa kootii. Warri maatii koo taatanii anaa dhufu, baga nagaan dhuftan siniin jedha. Warri chaanaala Moorayaan jalatti argamtanuu jirtu, jabaattu? Alhamdulillah, nagaa jirra. Nagaa kana Rabbi walitti nu haa dhaabu. Bakkuma jirtan nagaaf rahmanni Rabbi, tikni Rabbi si waliin haa jiraatu, inshaallah. Nagaan kun waa hunda caala. Rabbi nagaa bareedduu kana Rabbi walitti nuuf haa dhaabu. Wallaahi, miidiyaa kanarra waan deddeemu hargee hedduu onneen tokko na dhukkube. Haadha Oromoo tokko wallaahi ajjeesanii miidiyaa kanarra deema. Wallaahi, hedduu tokko onneen na cabe. Rabbii keessan sodaadhaa, yaa warra poolisoota. Isinis haadhum keessaa baatanii, isinis dubartii keessaa baatanii. Dubartiin fa'i miskiina. Namni maal jedheeti massaaraa afamuusi dubartiitti qabe dubartii ajjeesa? Ilmi kee bosona jira, ilma keetu caakkaatti gale jedhanii haadha wallaahi naa wajji silaa nyaattee garaa dhayyuu hin qabdu, goggogde. Wallaahi, garaa dhale kana ibidda nama dhaletu beeka. Wallaahi la'azi, dubartiin fa'iitum ta'e dubartii maal ajjeesu? Warra walitti dhukaasu, warra dhukaasa wal harkaa qabu, warra massaaraa wal harkaa qabutti tokkosa malee wal deebi'anii mucaan kee namni tokko aslan ilmoon tokko waggaa 18 guutte mirga isheeti. Akka seera mootummaatti illee tumamee kan jiru, seera biyyattiittis tumamee kan jiru, keeyyata irratti kan kaa'amee jiru, namni tokko waggaa 18 guunnaan haatiif abbaan hammamuu danda'anii hin bulchanu jechaadha. Dammoo immoo akka seera keewwata biyyaattu iyyuu akkasi 18 namni tokko geenyaan ilmoon sun akka fe'etti bulaa kan jedhamu hin jira. Ilmoon immoo haati kamuu jechaadha. Haati kamuu wallaahi itoo ilmoon isii gaarii ta'ee fi ilmoon ishii ilmoo namaa caalee bakka gaariitti argame jaallatti malee, haati kamuu, bineensi illee, bineensi caakkatu ilmoo isaatii waan khayrii malee hin hawwu. Yeroo argatanii qamalee fa'i yeroo bokkaan roobu ilmoo isii garaa kan jalatti qabattee, subhaanallahi alazim. Bineessu ilmoo isaa irratti du'a. Yaa obboleewwan, Rabbii keessan sodaadha. Yaa mootummaa, yaa poolisii naannoo Oromiyaa, wallaahi Rabbii keessan sodaadhaa. Maanguddoo dadhabaa, haadholii, ijoolleen ajjeesina. Rabbii keessan sodaadha. Rabbumaan sodaadha. Rabbii isin uume sodaadha. Aangoon kun isin darba. Wallaahi, wallaahi, hedduu tokko nama ajaa'iba. Namni maal jedheeti kanumaa hiitanii mana hidhaatii baasanii dubartii wallaahi harmisii jigaa da'iifa miskiina wallaahi wayitti hin jirtu. Namni haadha qabu, namni haadha keessaa ba'e akkamitti maal jedheeti dubartiitti massara naannessee ajjeesa mana hidhaatii baasee? Subhaanallah, laa ilaaha illallah. Wallaahi, waan akkaan onneen nama dhukkuba. Kanaafuu Rabbiin sabrii haa kennuu fi haalii isaaniiti. Wallaahi, hunda keenya gara namni haadha qabu, namni dubartii keessaa hin baane hin jiru, garuu garaan nama dhukkuba. Subhaanallah, laa ilaaha illallah. Wallaahi, akru zaman jirra. Namni akkaan garaa walitti jabaataa. Namni mee dubartii, laa ilaaha illallah, maal jedhee dubartiitti harka? Dubartiin mana qimii qabdi. Wallaahi, isinii kana too beela'ee jettee, wallaahi waan mana jiru guute siit keeti. Too dheebottanii isin obaafti, isinii laatti dubartii miskiina. Wallaahi, laa ilaaha illallah. Namni tokko tokko, laa ilaaha illallah, garaan isaa akka dhakaa kana jabaataa. Rabbiin illee egaa warra waliif mararamu, warra waliif raafu Rabbiin haa taasisu. Hedduu tokko lafti nama sodaachisaa. Ummata zulmiidhaan bakka bakkaa dhumaa jiran, ummata Filisxeemis eessumaa ta'u, nama hunda nama zulmiidhaan miidhame bira Rabbiin haa dhaabatu. Haqa isaanii Rabbiin haa dubbatu. Kan humna qabaa jedhee humna isaa namatti agarsiisu, Rabbi immoo humna isaatti haa agarsiisu. Jeezaa kan kaffalu kaaliqa ol ta'e malee, wallaahi namni kamuu miskiina da'iifaa jechaadha. Kanaafuu inshaallah namni miidhame miidhamaan Rabbi qaba. Rabbiin warra haqa irratti jiraatee haqa irratti du'u Rabbi nu haa godhu. Rabbiin zulmi irraa nu haa fageessu. Dhugaa Rabbii hedduu tokko lafti nama sodaachisaa. Karaa Rabbii keessanitti toobaa deebi'aa obboleewwan Rabbii jecha wal jaalladhaa. Haadha keenya kan du'an kanaaf illee sagalee ta'aa. Wanta akkana nurra haa dhaabatu. Warri Rabbii keessan sodaadhaa yaa warra poolisootaa. Warri dubartii ajjeeftan, warri maanguddoo dadhabaa ajjeeftan. Wallaahi keessattuu uummanni gaxaree fi garaa nama nyaata. Nyaataniitu qooqa garaadhaan qaban. Attuma naa innaa ilaalan jismiin isaaniitu nama sodaachisa. Huuqqatanii ijji keessa bu'ee garaa qooqni isaanii akkatti laxxafame. Laa ilaaha illallah. Dhugaa Rabbi. Hedduu tokko garaa nama nyaatu. Egaa Rabbiin sabrii jajjabina haa kennuuf haalii isaaniiti. Zulmii akkanaa immoo Rabbi nurraa haa qabu. Biyya keenya Rabbi biyya nagaa nu haa godhu. Biyya keenya biyya tokkummaa biyyatti baqatanu malee biyya irraa baqatanu Rabbiin hin godhini. Akkasiniin jedha obboleewwan wal haa jaalannu Rabbi jecha du'aayii waliif haa goonu wal jajjabeessaa. Zulmiin baay'atee jira bitaa mirgatti zulmii kana Rabbiin ajaa nu haa baasu. Rabbiin inshaa Allah khayrii nu haa dalagsiisu hamtuu irraa nu haa fageessu. Zaanni bahaa jira nu bira. Allahu akbar Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha illallah. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Raditu billahi rabba islam اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا وسيلة والفضيلة وبعث مقام محمودا الذي وعدته. Dhiifama zaanni bahu yamaan isin jedhe akkasii haadha keenya kanaa hundi keessanuu sagalee ta'a share like godhaa waliin ga'a. Rabbiin du'a akkanaa nurraa dhaabu mootal fojaa Rabbiin ajaa nu haa baasu. Wallaahi dadhabne yaaddofne abboo. Wallaahi gizee mootummaatu Oromoo biyya bulcha jedhanutti ummanni na akkasitti dhumu akkatti miidhamu ummanni haqa malee akkatti naa miidhamu hedduu tokko qalbii nama caba. Ilma keetu waraana keessa jira akka waan haati mee yaa Rabbii kiyya. Haati ilmoo ofiitii wallaahi haati kamuu gaariidhuma hawwitii. Rabbiin mee nu haa qajeelchu yaa obboleewwan imaanaa. Rabbi nu haa qajeelchu. Rabbi sodaa isaa nu haa kennu. Rabbiin baasee irratti nu hambisinii. Rabbiin zulmii irraa nu haa fageessu. Warra zulmii wal ajjeesu kanallee Rabbi haa qajeelchu. Akkasiin hin jenna haqa isaanii immoo Rabbiin haa dubbatu. Rabbi jecha hunda keessa isin jaalladha isin kabaja. Keerii keessa inshaa Allah. Naaf oolaa guyyaa gaariin isin hawwaa manumsa yeroon dhufee hedduu tokko qalbiin na cabee dhugaa Rabbii dhugaa dubbachuuf qalbiin nama cabaa. Akkasii Rabbiin zulmii irraa nu haa fageessu khayrii nutti nu haa dhiyeessu. Isiniin jedha obbolaawwan koo qaqqaalii gaggaarii inshaallah share nu godhaa subscribe godha warri maatiin taane maatii ta'a. Like godhaa maa ittiin kaffaltanu yaa comment babbareedduu kana nu barreessaa. Isiniin jenna Rabbi isinirraa haa jaallatu Rabbiin sadarkaa keessan ol haa fuudhu. Rabbiin inshaallah dhugaa nu haa dubbisu yoo dhugaa dubbanne Rabbirraayyuu yoo dogongorre immoo nafsiyyaaf sheexanarraayyuu. Akkasiniin jenna Rabbiin inshaallah hunda keessanuu isin haa waffaqu waan yaaddanii wal gaa waan sodaattan immoo najaabaa. Obbolaawwan keenya warra mana hidhaa jiranus qorrammatti dhufaa jira Rabbiin nagaan gammachuun. Warra kaan silaa galaa jiru warra hafanis illee Rabbi nagaan haa galchu. Kan du'eefis ka jiruufis du'aayii godhaa wal jaalladhaa Rabbi jecha wal haa qabanyu. Wal haa qabannu wal haa kabajnu inshaallah. Rabbiin gala keenya haa tolchu kaatimaa keenya haa tolchu. Baasee irratti nu hambisin biyya keenya kana biyya nagaa Rabbiin mee nuuf haa godhu. Biyya gammachuu biyya dunyaan diiniidhaan sadarkaan isii ol fuudhamte. Biyya gammadaatti galu Rabbi nu haa godhu. Kheyrii keessa nu oolaa. Yoo dhugaa dubbadhe Rabbirraa, yoo dogongore immoo nafsiyyaa fixarraayyuu. Subhaanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, nastaghfiruka wa atuubu ilayk. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.